Jiraan dhuguma bahee dhuguma fuudhee moo dhuguma fuudhamu dhuguma fuudhu moo akkasumattidha sobadha moo maal godhaa jira beewan haala isaan ilaalu garuu hingaddeeroon isa arge garuu lazzab jedheera hingaddeeroon isa arge adigaa hin beeku manatto deebitee illee galtu enna yeroon koon geenye yeroo angalu amma miteedha wanti hundumtu furmaata godhatee hiikoo godhatee wanti ta'e hundumtu baramee maaltu akka karaasaa jirullee ani bareen araaramama malee irra diba kabajamoo hordoftoota kiyyaa akkam jirtu nagaa keessanii annagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga keessanii gaa kennattuu naquuf hin deemasiniin jedha yaa'uga maazariin kiyya akka dhuftu sinitti meera maazarii kiyya jechuun garuu I don't know ishee jechuun garuu hin beeku ishee anaaf addadha kennattuu naquufan deema sooreera alatti baay'ee mana keessatti sooruu alatti sooree keessaa funaanee qulqulleessiitiin jira duraan garbuu gurraacha dhakaa yeroo darbe garbuu adiin bite garaagarummaa isaa garuu hin beeku garuu garbuun kun yeroo akaayii godhan garbuu adii akka godhan nan beeka akaayii isa gogaa akaayii isa qorii akaayii garbuutu adii isa godhan beeka garuu an kennattoo kana adii isaas gurraacha isaas hundumana hojjedha garaagarummaa isaa garuu hin beeku amma dhandhamarratti natti fakkaata wanti isaa innaa kana qopheeffadheetiin jira jechuudha baaldii kiyya baazee baaldiin isaa immoo bishaan waan ta'eefi na dhula uluu beektu miti akka gaaniitti na dhula yoo dhule malee kanuma bishaanii waan ta'eef bishaan jedha yeroo ulamu garuu gaanii isa ulan beektu miti foolii bareedaa godhata jechuudha qabsiisee ejersa irra kaa'een jira jechuudha ejersa kanaan uleen gaanii ulu uleeni bishaanitti godhee naqadaadha sini galee naachi booda garbuu kaawwadhe muroo bazzadeedha egaa du'aayina godhaa kadhannaa na godhaa waaqanaa kadhadhaa maazariin kiyya kan dhuftu dhimma biraa fitoon taane dhimma koofi dhimma jiraatiif dhufti waan biraatiif hin dhuftu waa'ee koof waa'ee jiraatiif dhufti hin beektu yoo ta'e yeroo makara sassaabanidha yeroo midhaan galudha jechuudha ijoollee baadiyyaan beektu baay'een keessanii yeroon kun hidaarii jechuun ji'a sadaffaadha onkol sadaasadha amma ji'a sadaffaadha yeroo makarri makaramu xaafiin haamamu boqqolloon ni galu wandu yeroo ji'a sadaffaa kana keessa gala na ji'a sadaffaa kana keessa gala yoo beektu ta'e warri baadiyyaa yeroo baay'ee biizii ta'u hojiitti jechuudha isheen garuu qaama gochuu hin dandeenye as dhufuuf jirti jechuudha anillee akkuma isiniin jedhee waanuma tartiibaan akkuma ni hojjetaa ture viidiyoo argitaniittu manallee fataa godhe waan kana hundumaa miicee carqii soofaa miicee itti gashee hin finne tuffisee hin finne walalii yookaan farshaatti nuti walaliidha gaazexaa maariifate baroota hin beeku innaa isa godhee waan tokko lawuxii agarsiisa lawuxii maallee akka isheen jettu jechuudha lawuxii maallee akka isheen jettu godhee kanallee akkuma yeroo durii yeroo nagaa jechuudha waan hundumaa tartiibaan bakka wanti hafu tokkollee hin jiru jechuudha egaa isinii dharaarsaa itti dhufti in araaramtu araaradha nan gaafadhaan akka duraa caliin jedhu hin dhiisu kunni waan biraa ta'e waan ta'eef hin dhiisuu dhufee magaafadhee garaa kutannaa itti gaa reeffa firaa sagal dhiquu isa jedhan beektumti na jiraarraa garaa kutachuudhaaf jechuudha jiraan dhuguma bahee dhuguma fuudhee moo dhuguma fuudhamu dhuguma fuudhu moo akkasumattidha sobadha moo maal godhaa jira egaa hin beeku gaa yaa'u akka haadhaatti akkuma haadha jechuun egaa akkuma anatti dhiyaattu isatti dhiyaatti waan ta'eef ammucaa ishee argamtee jiraanillee mucaa isheeti waan ana gaafatte isallee hin gaafatti waan hundumaa jechuudha haala kanaan jechuudha kan isheen itti adeemtu
Jiboodhaga. Jiraan keessa lakki anooniitii fuudheeraa yookaas ganaan fuudhaa kan fuudhuutti hin jira jedha. Taanaan sinin kabaja maazarii garuu anaaf ishee walitti deebi'uu hin dandeenyu yoo jedhes ani hin beeku. Bakka inni wayis garuu hin beekan haala isaan na ilaalu garuu dheengaddeeroon isa arge garuu lazzab jedheera. Dheengaddeeroon isa arge gaafa dheengadde dhufe garuu xinnoo qabbanaa'eera garbab jedheeramti hinduutu. Duraan kadhaadhaa miila isaa qabanne midhaan nyaadhoonni illee hindidu. Gaaf tokko midhaan fa'aa akka ajaa'ibaa dhiyeesseen fuudhi badee isaanii faana na darbate. Dheengadde garuu na nyaadha na dhugaa jedhee tasgabbaa'ee haasa'e. Waan yaade ga'a hin beeku. Manatti deemtee illee hin galtu ennaan yeroon koon geenyeedha. Yeroo an galu amma miteedha. Itti fuutettana sinna fuusiseeyyuu naan jedhe. Jechuun waan man argeen jedhaan kaashii gaafachuun qabu turasi fayya zim jedhi ishii umaan gaafadhu. Umaan gaafadhu ani. Qabdee yoo inni dhufe ameen sagalee waaqayyo ilililililil sagalee waaqayyoo maan gaafatani. Ameen bichaadha. Deebiin kan biraan jiru ameen sagalee waaqayyooti. Inni kun garuu anu fayyisitu dura ishi anu balleesseera. Yaa ani hin balleessine yoomin jedhe. Ifama gaafachaan jira yoomiyyuu. Ifama gaafachaan jira miti. Fayyoo balleessitee tazim jedhin dubbate yeroo inni asuuf gaafachuun qabu. Kun koo waan qodaa wayii miti. Yoo hin araaramna ta'e illee wanti hundumtuu furmaata godhatee hiika godhatee wanti ta'e hundumtuu baramee maaltu akka karaasaa jirullee ani bareen araaramama malee irra dibaa wayii waanuma inni dhufee fi bakka fakkeenyaaf bakka wanti nama wayii jechuudha bakka. Kukkufamee waanuma fudhatan wayii waan hin gaafatamne waan hin ilaalamne wayii gootan bar jira. Jechuun dubbatiin jettan gaaffii gaafachuun qabu maal hidhachuun qabu anis nama dabar. Borofaan hin jiraadha yoo ta'e gaafadhee qulqulleeffadhee itti seenuu wayyu irra dibaadha itti seenee boroo yoo natti as hafee bukkeessatti hafee natti deebi'ee yoo rakkoon laman ta'u. Innaa kanallee oddoo harmeen kiyya jirtutti waan hundumaa ana yoo ta'e jedhee kanaaf innuu afaan kee ol baanee umaan dubbannu hin deemne yoo maazariin jiraatte garuu tasgabbiidhaan lamaan keenya gadi jenneetu dhaggeeffanna waan shan jettu dhugaa jirtullee ni hinaasaadhee yaada maazarii biratti maazariidhaan kabaja. Baay'ee kabaja maazarii kiyya dhugaa dubbachuudhaaf hin kabajallee hin jaallatallee isheenillee dhugaa waaqa baay'ee jiraa jaallatti. Jiraa baay'ee tokko jaallatti. Innaa akkasii isiniin jedha anyway sanii garbu kiyya akaawun deemaa yaa'u ajandaan keenya guddaan isa kanadha. Sababii kun naqamaarus waa'ee makanaa fi sababii maazariin kiyya dhuftus waa'ee makanaaf waan ta'eefanii haasa'e viidiyoo dheengaddaarraa mooxinuu hamman komantii ilaaletti ijoollee baay'een ittuman dubbatiin jiraatiin zim jedhime naan dhufu zim jedhi ilaalime minaamin jedhame garuu zim jedhuudhaan furmaanii dhufu dubbatanii isa dhugaates soba ta'es mari'ataniitu deebiin dhufa malee waanuma inni dhufee fi akka sossobbaa wayii shururuu hin jedhamu jireenyadha kun waan qulqullaa'u shururuu ijoollee miti daa'ima naafiifaatu ammoo shururuu jedhame sossobamee ofitti qabamee kaa'amee ciibsa malee nama guddaan akkasiin sossobamu. Anuu balleessu iyyuu malee waan ta'aa jiru karaasa ankoorreedii beekamaadha balleessaan kee ifadha kanatti mul'atee jira. Inni garuu waan dabalataan godhaa jiru kun immoo maalidha jedhee gaafachuun qaba. Manatti deebi'a taananis hin deebi'u taananis adeemsi jiru hundumtuu haasaa dubbii yoo irra darbee jaarsa irra darbee seeradha qaba. Seeratu nama furaa jechuudha. Yoo jaarsi namaa fixe haa ta'uu baate immoo seera. Too dubbannu na jala akka hin gubatu. Wili! Ilaali! Akkattidha garuu ammallee xinnoo ishii hafa. Amma fooliin wanti keessaa badeera. Gitanii foolii bishaan keessaa badeera. Amma immoo jechuudha muka godhee nan qadaada jechuudha sirriitti aarsee. Innoo wanti ta'e buna jalaa malee isaanii irratti gadi intini godhe qilleensa dhabeetu na jalaan tini godhe nan bobeessa malee hin taane. Garbuu kiyya akaa'uudhaaf kunoo eelee kiyya qabsiifadhee bidda kiyya qabsiifadhee eelee qabsiifamu bidda qabsiifamu. Bidda kiyya qabsiifadhee eelee irra kaawwadhee. Beeti dhabu kaameraamaanii jechuudha.
kaameraa ishee tokko waraaba. Innaa garbuu kiyya kanatti akaawwadha jechuudha. Kushinaan keenya goodaadha beektu maxxabaqni keenya gooda. Goodaattidha. Na aluma goodaa keessatti akaa'ama jechuudha. Innaa akkasitti shirshir jedhee tan akkana akaawwadhee fataa'achaa jira jechuudha. Balamoodha barla. Shaashii bakka addanii dhaddargitaniitu amma akka ittiin dhaddargitaniitu. Naannaafiin immoo as jira laa. Baaldii san bishaatti naqadhee deeme sana dhangalaasa jechaa jira. Egaa kunooti akka kanatti akaa'ee bakka ashaarumadha malee akaa'uun jedhamu sijjamar guggubuu jedhamadha. Akaa'uun waan bareechanii akaa'an kun garuu ashaaruu beektuunis boqqolloo ashaaranii farsoo naqan akkanatti ashaartee gubdee hin guggubda jechuudha. Guggubuudha. Ittiin gootee gubdaa kalas. Ajaa'iba ta'a gaannaa dhugdu.